Akkam jirtu barattoota egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa. Egaa Ashannaafin jedhama from Haramaa University College of Technology irraayi. Egaa barattoota har'aa gaaffiiwwan akkanaa yoggaa qorumsa irratti dhufan karaa salphaadhaan akkamitti akka deebisuu dandeessan kana isinitti himuudha. Tarii viidiyoo kana barsiise koorsii kana 5 qabxii 3 gilgaala 5 qabxii 3 keessaa fudhadhe. Garuu gaaffiin kun qorumsa irratti ba'eennaan tasuma bakka gaaffii akkanaa viidiyoo kana gadhumatti ilaalaa malee gaaffii akkanaa tasa qorumsa isaattanii akkamii Z rule kan jedhamu hin jira. Seera zaa kan jedhamu seerri sun akkamii seera maalitti seera zaati ilaala akkanuma jira. Isuma kana waan biraatii miti. Seerri kun maal jedha? Angiliin asitti uumamtuu fi angiliin asitti uumamtu yeroo kam wal qixa? Qabattanii ilaala. Zaan taminni zaa fakkaattoonni tun barattootame. Ilaala akkasumatti salphaatti. Zaa hin fakkaattu zaadhaa bara. Kinoo ilaala. Tana jechuun tana kan amma gaafatamne angilii baarra tana taana jechuudha. Kanaafuu meeqa gootattanii? 54 jechuudha. Akkamitti ree? Kanaafuu angiliin maal inni? Angilii aabaa daa meeqa? 54 tuni 54 wanti sammuutti isin dhufuu qabu yeroo mara ilaala. Sararri wayii akkana gadiin ba'a. Kanaafuu angilii ta'e wayii asitti isiniif kennani 30. Angilii ta'e wayii asitti isiniif kennani sararri asiin jalan jira. Akkasumas ammoo angiliin bakka kanatti uumamu ila. Angiliin bakka kanatti uumamu yeroo mara 30 ta'a. Ishuma asii tana jechuudha. Kanaafuu homaa confusing ta'in asiin jechuu barbaada qorumsa irratti. Asiin 54 argattaniinaan tunis asiin meeqadha? 54 jechuudha. Kanaafuu karaa salphaatti akkanumatti argachuu dandeessu. Itti aansuudhaan ammoo maal isin gaafate? Angilii caabaa daa soqiidha. Caabaa tana soqiidha. Amma tana soqne ilaalaa ka. Tana yeroo maraa Z rulii fayyadamaa isiniin jedhee tuni wal qixa tunii fi tuni wal qixa jechuudha. Garuu asitti ammoo itu angilii kana soqaa isiniin jechaa jira. Tan asitti 54 argattas silaayi. Tan argachuun homaa maal soquun isin jechuun badaas waan isinitti ulfaatu hin qabu. Kun guutuun isaa 90. Kun guutuun isaa 90. Tan ammoo soqxan maal inni? 90 hir'isuu 54 jettaniin. Wal qixa ta'a meeqa? 30 meeqa barattoota? 36 jechuudha. Akkamitti yoo jettanii tarii angiliin rogarfee tokko yookaan ammoo rektaangilii tokko maalin angiliin isaa angilii sirriidha. Kofa sirriidhaa mitiire. Angiliin isin jedhee kofa jechuu barbaade tananii maalin kofa sirriidha. Kanaafuu 90 tanarraa hoggaa 54 kaasne meeqa tafaa? 36. Kanaafuu asitti 36 asitti 54 argattanii jechuudha. Meeqa argattanii? 54 argattanii jechuudha. Kanaafuu rakkoo kan ammoo piroobileemii akkanaawwan kanneen furuudhaaf homaa iskiriiftoo osoo hin ilaalle angiliin takka asitti 54 asitti 54 argattanii jennaan dhuftanii tanas 54. Kan itti aantu tan ammoo 90 hir'isu 54 jechuu ni dandeessanii jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo itu tarii kunillee kompleeksii fakkaata malee uma baay'ee salphaadha. More simpliidha. Tokkoffaa irratti wanti gootan tokko ilaalaa. Waanuma amma isiniin jedhe kana godhaa. Waanuma amma isinitti hime kana godhaa waan biraa hin godhinaa. Ilaala tana bichaa qabadhaa. Asiin tun isiniif kennamteeti. Asiin tun isiniif kennamte dhuftanii tana maal gootanii? 37 godhattanii maal waan biraa maal gootarree? 37 godhattanii. Eega 37 gootanii 37 ida'uu angilii as jirtu wayii ila bakka tana bakkan tuqe tana tuqaa lamaan tana qixxee ta'a 90. Kanaafuu meeqa ta'uu qaba? 53 90 hir'isuu 37 qixxee ta'a meeqa? 90 hir'isuu 37 53 asitti 50 asitti 53 jechuudha. Itti aansuudhaan angiliin asitti uumamte sun 53 kan asittis uumamtu 53
Sababni isaatillee maaliifi laala kuni maali aangiliin kuni aangiliin eddana tanatti uumamtuu fi eddana tanatti uumamtu wal qixa. Sababni isaatis sararri asii ka'ee hanga asii ga'u maalinni wal qixa. Kanaafuu laalaayi tanas asitti 53 hin qabnaa. Tana asitti 53 hin qabnaa. Tanaa jechuudha. Asittillee meeqa qabnaa? Asitti meeqa qabnaa? 53 qabnaa jechuudha. 53 tuni kan dhufne uummata akka bakka takka kan dhufne tanasii 53 arganne tu 37 taatennaan tu 53 beekamaadha. Tu 53 beekamaadha. Tanasii tan argannee jennaan sarara kanarra gad dhufnee too laala tun gubbaarra jirti kan jalaan tun immoo meeqa taati? 53 taati jechuudha. Ammas itti aansuudhaan asii 53 hin qabne gubbaarraayi sararuma tanarra qaxxannee gad dhufneeti kan maalan isin jedhe kan faallaa ishiitirraa maal isin jedhe 53 taati jechuudha. Akkasitti karaa salphaadhaan argachuu hin dandeessanii. Kanaafuu asitti maal arganne gatii yaa keenya arganne silaa duraayyuu asittis aangilii lamaan tana meeqa meeqa arganne asitti 53 arganne 53 arganne asittillee 53 arganne. Kanaafuu seera rog-sadee fayyadamuudhaan ammoo ituu maal goona tana ida'uu tanaa ida'uu xaa tanaa 180 nuuf kennaa jennaan. Kanaafuu 53 ida'uu 53 ida'uu xaa wayii wal qixa ta'a 180 dhibbaaf 6 hir'isuu 180 hir'isuu 6 meeqa? Tarii meeqa isinitti fakkaate 6 dhibbaan wal balleessite dhibbaan lamaan yookaan ammoo daganaa isinii haa barreessu. 180 hir'isuu 106 dhibbaan wal balleessaa 80 hir'isuu 6 meeqa? 74 jechuudha. Kanaafuu gatiin xaasitti meeqa? 74 jechuudha. Gatiin xaa meeqa arganne? 74. Tarii mirkaneeffachuu fi hin mirkaneeffanne rakkoo hin qabu. Tuni meeqa asitti? 74. Tunillee asitti meeqa safartiree? 74 safartii jechuudha. Kanaafuu kuni meeqa? 74 ida'uu 70. Gatii xaafiyaa keenya arganne mirkaneeffachumaa fi tuni asittis 74 tun 74 walitti meeqa? 148 jechuudha. Kanaafuu 148 148 tunis asitti meeqa? 37 safartii lalaalaayi 148 tun asitti 37 safartii tunillee safarri ishii 37 laalaati ishee tan argachuuf lalaala amma 37 da'uu 37 meeqa? Meeqa barattoota 37 da'uu 37 74dha. Kanaafuu 74dha. 70 yookaan ammoo 180 hir'isuu 74 jechuun seera rog-sadee fayyadamee tanan mirkaneeffachumaaf kuzuuran isaa akkanatti waliigala 360 nuu dhufu moo hin dhufu isa jedhu mirkaneeffachuudhaaf kana lamaa walitti kun 74 kun 74 argadhee 100 meeqa 44dha. Garuu kan tanaati fi tanaa yoo nasoqu maal inni tun asitti 37 safartii tunis 37 ida'uu 37 ida'uu ishee tanaa yaa'ii tanaa yookaan ammoo haa'ii illee jechuu hin dandeessanii waan barbaade haa ta'u 60 14 meeqa 74 ida'uu yaa'ii wal qixa ta'a 180dha. Yoggaa walirraa hir'istan ammoo meeqa argattanii 180 hir'isu 74 jettaniin jechuudha. Waan biraa hin qabu. Tarii asitti kanniin dhiisaayi 144 arganne asitti 144 arganneetu jirra 74 da'u naamsoorii 148 asitti ammoo 180 hir'isuu 74 meeqa ta'a? Meeqa ta'a barattoota? 100 hin qabnaa 80 hir'isuu
74 meeqa 106 106 ammallee asitti tun 106 tanaan wal qixa asitti 106 nuu safarti turis 106 nuu safarti 106 walitti yoo idaanu meeqa 200 fi 12 nu dhufti jechuudha 200 fi 360 yoo nu dhufe idaamni isaa tarii sirrii jirra jechuudha 8 da'uu 2 meeqa 10 0 barreeffannee tokko qabna 4 da'uu tokko 5 takkitti wajjin 6 kuniif kuni meeqa 3 kuni meeqa walitti 360 kanaafuu maalinni sirriidha jechuudha. Kanaafuu gaafiiwwan kana salphaadhumatti hojjechuu ni dandeessanii kompleeksii fakkaata garuu ammoo baay'ee salphaadha. Akkasitti hojjechuu ni dandeessanii har'aaf galatoomaa isiniin jechuu barbaada jajjabaadhaa.